بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فارون كالربيتي كيوسف هبي علي ساندتي الحمد لله فارون كالربيتي كيوسف هبي علي ساندتي الحمد لله فارون من قمني كيتي يا إلهي يا فارج الحزن ستر قدين سينا يوسف التسيني آية جاتمي جهد جيسني كنو إسكنا إذ لما فاني كاستي لما فاجتشود إخواني آية جاتمي تربرا قبدني حمد بافتكو دقها اشتيني كودن الرافي كان ساقتين تاني دبين براغتي دبين التسيني dhiiseessattan darbe ana mudannaanii aayata jaatamii torbaffaa sajenne hamma sajalqabne kaasetti inni kuni yaa garboota rabbii dhagaa yaadaani naasirreessaa dubbii wallaalumaan ceete kan yuusufiin fufee aaliisaa hundatti eegii hundi jira ahdiisaa galanii isarratti duunaa uumaan sodaatini haala kanaan eegii dubbii raawwatanii mucaan deemuu eegii jira eeyyamanii yaa ilmaan koo dhagahaa Yaaqoob jedhaniin jenna misraan keessaan adda babaatanii karaa malee akka kellaan seenne walgeessaniin gallee gaddaa jedheeni wanti Yaaqoob kanaa jedhu yoo beektanii ija namaatti tuqaa yenna danatanii jedheemmoo deebi'ee dhamoo kooti kuni wamaalleen taanu yoo rabbiin fedhini wamaa ofiin gahuu sinirraa jedheeni rabbitti himuu malee waan hunda keessanii maal dandeettiin qabaa yaa ijoollee jettanii egaa sinii hirkise gara hirkoon kufne gara yaadan banne kan biraani kuftii kan yuusufiin fufee aaliisaa hundatti waan inni murtee irraa oolte waa tokko oolchuudha danda'eeti miti isatu murteessaa murteen kan isaati anjisni koo hundaan ikkadde isatti ammoo namni koo barbaade dhugaatti isatti hirkattaa inni hirkoo haqaati hirkoon bira abbaa hirkateen kuffifti sababa hirkatee bowwaa isa buufti gootummaa namanaa yoo itti hirkatee isiin fokkifteetti shirkiira jedhamti kanaaf rabbi gaarii hirkoo dhugumaati silaa nabi Yaaqoob wallaaleeti miti inni nabiyyiidha maaluu itti ifti wanti inni ergameef shirkii balleessuutti rabbitu beekumsaa kenneesa ergate haqarraa fagaachuun hin taaneef dhumatti kan yuusufiin fufee aaliisaa hundatti aluma seenanuu bakka abbaan himanii waa jedharraa dhowwuu danda'ee mitinni rabbi murteessinaan hin oolu dubbiini akka hojjetamee darbetti yaqiinni wamti jaaruun jiru waan inni wassane lubbuu abbaa keessaa kanat argamnaanii waan murtooftee jirtuuf jecha mul'isanii rabbi immoo Yaaqoobiin jedhee hime inni abbaa beekumsaatii hin jiru juhliini waan nuusa barsiifnee jirruuf waan yaqiini dogongoran qabu kan Yaaqoob dubbiin akka kanaa mul'ate ifaani laakiin danuun namaa kana wallaalanii jira warra kufrii keessa laaqamanii warra kafareja jira keessoo jaamtee kan yuusufiin fufee aaliisaa hundatti horii isa minaan ittiin bitatanii jennaan jirri dhoksaan itti deebisanii Biniyaamiinin wajjiin horiis deebisanii utuu adeemanuu misraan qaqqabanii aluma seenanuu mootii hundisaanii horicha isaaf kophaa hariitu kennanii kunoo finne mucaa sin fidaa jettanii Biniyaamiinin achiin mootiitti kennanii ala harkaa fuudhuu jirri deebi'anii jirreegii bahanii mootiin Biniyaamiinin an obboleessa keetii wamaan laphatinii jedhee booda kanaa simbifachuufanii mala malee karaa ana mirgaa huunii
jedhee isa barsiisee eegii walii galanii jiratti moodiqoo akka kanan himne jedhee itti hime as deebi'e inni hojjetaa jirichaa minaan safaranii qodaa jiraa keessaa safartuu minaanii dhoksaatiin akka qodaa Biniyaamiin keessa akka jirri hin baranne hambifachuu fedhe naa godha akkanatti kan Yuusuf hin fufee Aliisaa hundatti. Booda qunnaan keessaa kaamee raawwatee geggeessaa jiraati mootiin marxifate wama jirri yaadan kennee guutee safartuun kaamee kan isaa keessatti jechuun kan Biniyaamiin kan gara haadhaati. Geggeessanii eegii jirri karaa buutee erga mootii keessaa tokko duukaa kaate iyyeetti lallabee ajirri waa feete. Walduukaa yaartuu dhaabbadhaa dafaati hundi kee hattuudha dhaabbuun deeminiiti jennaan hundi na'ee guddisee rifatee hundi garagalee maaltu dhalate maal inni kan badeeme himaa dhugaatti jennaan qunnaa mootii bade simbiratti asin keessaa namtichaan deebisee as nutti. Minaan fe'isa gaalaa tokko isaaf kennamti gaafatamaa nanaa kana kennuu irratti anatu waasiidha isinii kennuutti kan Yuusuf hin fufee Aliisaa hundatti. Hundinuu guutummaan rabbiin kakatanii nama nagaa ta'uu keenya hin beektanii amanamaa namaa zulmii hin hojjenne. Waan dagatamellee nan fudhate nyaanne horii qodaa keenya keessatti gattanii jennaan kunoo finne isinitti deebifne nu hoo nama akkanaa ta'uu hin beektanii attamitti qunnaa hannaaf shakkitanii nu dachirra yaa'uu miti badiidhaanii nu minaan bitachuu jenne biyyaa kaane haadhaaf abbaa qabnaa nama dadhabanii abbaan kan keenya immoo kan ijaan jaamanii. Kana jennee dhufnee malee nuni taane warra waa turraa jira beekamanii jechuun deebisanii waan jirri gaafatee kan Yuusuf hin fufee Aliisaa hundatti. Alhamdulillahi faaruun kan rabbiiti kan Yuusuf hin fufee Aliisaa hundatti. Alhamdulillahi faaruun kan rabbiiti kan Yuusuf hin fufee Aliisaa hundatti. Jarrammas hin himne lammeessaa gaafatee yoommoo argame hoo waa keessan keessatti yoo sobni kan keessan mul'ate ifatti maala ta'u murteen gaafa kana taate akka seera biyyaa abbaa keessaniitti. Jennaan jettee jirri biyya kan keenyatti seera abbaa keenyaa kan Yaaqub keessatti namni waa hannaan harkatti argamte garbicha ta'e hafasa biratti keenyatti akkana namtichaan waa hate akkanuma seerri nama waa zollomte kun seera Yaaquubi jennaan jedhattifte kan Yuusufiin fufee Aliisaa hundatti. Gaalli hunda jira walitti qabame fe'inni kan hundaa irraa buufame fattashaan jirarraa dura jalqabame akka hiilaa ta'uun irratti barame jennaan hundi jira soba jedhee falme akka hin mo'anneef akkana godhame kan jira kurnanii eegii ilaalame eegii hunda keessaa laalamee dhabame. Kan Biniyaamiin booda hundaa ilaalame qodaan mootii kansaa keessatti argame baasanii kunooti qodaan barbaadame kanaaf rabbi qur'aana isaa keessatti hime Yuusufiin biraa beekumsi kenname akka obboleessi isaa biratti hambifame jennaan qalbiin Yuusuf inni dhamaafame akka ragga'uufiif beekumsi kenname utuu sirri Yaaqub ta'uu dhabame. Isa biyya Misraa utuu taasifame silaa hin argatu obboleen cinqameef rabbuma tolcheefi qudraan kan isaati kan Yuusufiin fufee Aliisaa hundatti. Rabbi fedhu malee eenyutu beekumsaa argata jettanii khalqii isaa keessa garii sadarkaasaa ol fuudhee guddisaa
abbaa fedhee waan uume hunda keessa kulli waan beekumsa nama qabu keessa nama qabu jira caalaa beekumsa isaa abbaa fedhee kennee taasisa dureessa rabba akkuma fedhee eenyutu gaafisa gaafachuu danda'a maal harkasaa keessa kaan hundaa ol godhee imaaniin badhaasa kaan ilmi bal'isee kennaafi tolasaa kaan addunyaa kennee wajjiniin dhamaasa bakka baasuun beeku of duraa tottorsaa cimaa akkanuwaasi obbosoo taasisaa bareedaa ka warqii dhoqqee taasisa gaafa gallii keenyaan galegaa qoriinsa isumarra oola xinnaatee guddatee kan Yuusuf hin fufee aaliisaa hundatti. Bara kana booda eegee rifatanii Biniyaamiin ajiin isaa odeessanii ijoollee irraa hilattu beekamtuu jedhanii duraan obboleessi Yuusuf kan jedhanii hattuu ture gasii beekamaadha inni akkas inni kunis kunoo argitanii Yuusufin hattuudha womti jedhaniin isatu yenna jiru jira wajjiniin taabota kaakayyuu kan gara haadhaanii itti waaqeffatu mana keeyyatanii isa jalaa fuudhee caccabsee gatenni irratti jibbaadhaaf gabbaruu isaanii kanaaf obbolowwan hattuu taasisanii hin beekanuu Yuusuf ardiirra jiraatee kan Yuusuf hin fufee aaliisaa hundatti. Kanaaf jecha kana Yuusufitti himanii kanaanni Yuusufi jarri hin baranne Yuusufis cal jedhee womaatti hin ibsine of keessa deeffatee womaatti hin mul'ifne keessatti dubbatee hin jedhe jiraani jara lamaan irraa isin hin caaltanii ofii ajattanii jara jeessitanii rabbiin beeka womaa isin wassaftanii دلالتي ومن جذ خلقتني إذا دبتان بك رحماني جديدوك سيكسان دبتت إني قرابا لنساك جرناني اتفاع شكا كبجي أكاني عفو إسكسان جدا ولنسينني لبيت مجو جتي سوامتي كيوسفين ففي آلي ساندتي وما جدو جدي هندي راوته بودنا دبي تمچو جته يا أيها العزيز جته سوامته مچاكنا فدا سنتنو قدته مچانا باجارسا غدا كمبوتته قبطره غسي وجنين دبته مكو إسباسا برا التوكتي قد بهم بيكونو توادي باته حركافون ملغتي فدا جته hamma moogi dubbiin akkana itaate iddoo sanam tokko nu keessaa fuudhiti ija nu jabeessi ija keenya laafte balaan jabaan ammaan kunoo nu mudate hadraa nu gaddiisi tola siif taate sirraan malte silaa wamti khayrii taate kan Yuusuf hin fufee aaliisaa hundatti. Jennaan mootiin arrabbitti maganfadhe tokko badii humnaan isa nagaa hide kan haqarran jirre ani immoo maal fedhe kan hojjedhu jettu haqarraa badhaadhe seerri alamarraa waan akkanaat jedhe kan dubbatun jiru ani immoo maal fedhe jettu maaloo anoo isinan gaafadhe nama harkatti kunnaan argame naan jedhe isintu murteesse ani immoo maal jedhe kenne isiniin jedhu kan biraan bifadhe anis gaafa sana zulmii hojjetadhe hojii kanaa irraa rabbitti maganfadhe jennaan yaanni jira harkaa faffacaate kan Yuusufiin fufee aaliisaa hundatti. Achi mooticharraa garaa muratanii qulqullaanii waliin mari'oo jalqabanii jedheen gaafate jedhama maqaanii roobeel ilma Yaaqub jechuudhaan waamanii yaa jedhana jedhee hin irraanfattanii beekaa hin jirtanuu isa hadii seentanii mucaa kan koo kanaa akkanaa fiddanii anaan gahuurratti ahdiinaa seentanii yoosin marsan malee balaan kan hin seene kan deebisuun isaa dhuman danda'amne
yookaan hundi keessan wajjiniin numtanii akkan zina malee Yuusuf taasiftanii jennaan kakannee fi kunoo isin diigdanii fuula itti ba'uu hin argadhu ani anatiin socho'uu yoo maalu jettanii yookaan abbaa korraa naa dhufuu eeyyamni yookaan mootiin mucaa naa deebisanii yookaan duuti dhufnaan du'u malee ani asumarran ta'a murteeffate inni hundarra caalaani murteen kan isaati kan Yuusuf hin fufee haali isaa hundatti alhamdulillahi faaruun kan rabbiiti kan Yuusuf hin fufee haali isaa hundatti alhamdulillahi faaruun kan rabbiiti kan Yuusuf hin fufee haali isaa hundatti ahii jedhee kurtii kutee hafee asumarraa gara abbabbaatti deebi'aa har'arraa biyyatti lagaltan dhaqaa babbaa biraa jedhaa yaa abbabbaa Biniyaamiin nu duraa hattuu ta'e jechuun qabamee nu bira jedhaa itti himaa homaa argamerraa waan zaahira kanaa mul'ataa jirurraa ijji hin argaartii yenna sana baraa waan itti himamnaan nagahaa jirturraa qodaa isaa keessaa qunnaan kaamee jira kan ziqiyaarraa ta'e argane zaahiraa kana qofa beeknaa mul'ataa ifarraa waan nurraa fagaatee jiru barbaacharraa eeyyama hin qabnu rabbichuma biraa waan nukate beekuun isa qofaaf jira isa namaa hira ilmi hamma taatee kan Yuusuf hin fufee haali isaa hundatti jedhaa jennaa hadii gallu si biratti mucaan kun waataa hin beeknu dhumatti waatuus qabamuus otuma beekneeti tola fuuneen deemnu hadii galuu miti hammammoo hin sobaan kan jettu yoo taate nama Misra ture ollaa mootichaatti dubbii kana sobneef dhugaa ta'e isaati gaafadhu hakka kee yookaan naggaaduti minaan bitatanii galanii asitti jira gaaffuu barii yoo haqqaquu jette jiratti nu wajjiin bitatte as galte mi akkam dubbiin kun jedhii gaafadhuuti ammasitti himuu waan nukataa miti Misra guutuu keessaa dubbiin odeeffamte biyyuun dhagahee ifaadha mul'ate dhugaa dubbataarraa waa sobneetii miti kan Yuusuf hin fufee haali isaa hundatti jennaan achiin abbaan itti dallananii kanas hintu tolchee malee hin sobdanii dhala laphee keessaa na todeessaa hartanii akkasin jettanuu mitillee dubbiinii obsuma gaariidhaa booda eegii jedhanii nama waatuudha yaaduu miti inni dubbii kana isin lafaa tolchitanii jazaan hamtuu dhuma booda inni kan Yuusufii jettee kana hin shakkini jennaan isaa jedhee kajeella rabbiin hunduma laafiduu hin danda'a inni Yuusufii Biniyaamiin Roobeelii wajjiniin kanarratti rabbiin beekaadha yaqiini gubaa koo yaaddoo koo dhabe Yuusufiin jaalalli saanaa guggubde keessaani ogeessan danda'a isarka amriini isaan ajajamtii oomti taateriini qulqullaadhanni waan hiddoo itaate kan Yuusufiin fufee haali isaa hundatti jedhe ijoollee irraa fuulaas deeffatee jedhe dhibee ofii rabbitti himate ahiyaa yaaddoo koo anatti jabaatte Yuusuf arguu dhabuun guddoo ana miite saa jedhe tuuboo ijjisaa addaatte waa arguu dadhabdee fajajjeechi tafte inni himatu of keessa deeffate yaadduun Yuusuf dikkaa malee sadamaafte jennaan ilmaan isaa isarratti ilaalte gubaasaa laalaasaa guddiftee cinqamte walgeesse abbaadhaan yaa abbabbaa jette rahmatummaadhumaa laphee isaa baatte waahee Yuusuf kana utuu irraanfatte rabbitti kakannee yaadduun kee baay'ate yaadannoo Yuusufiin kunoo dhukkubsatte atinneeftu jismiin kan kee hundi laafte fiichi dadhabdeetta utuu of rahmatte dhiisaan jettu amma duutee of dhabdutti
kanarra obsuutu gaariidha dhugaatti kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti. Jecha ijoollee dhiisee irraas deebi'ee yaa Rabbi dhibee koo hunda waan ta'e situ anaa beekaa keessi koo boba'ee. Akka namni dhibee kan koonaa dhagahee gubaa koo yaaddoo koo hunda waan ta'e Rabbi kootti maddee ani harka kaa'ee isatu naa beekaa dhibee koo waan ta'e anuu isinitti maan jiru wama ta'e nama kan biraattis kana ta'e jedhee himaan jiru jedhee itti ka'e innanni beekan koo himaaru yoo ta'e gara Rabbichaatti maaltu ga'e. Nam beeka Rabbii koo waan rakkina ta'e keessaa na baasee godha kan milkaa'ee Yuusufiin sicha argee iji koo jata'e. Hundi keenya sichee sujuuda isaa bu'ee jechuun waan hin oollee dirqama ta'ee darbeera Rabbichaa biraa wama bu'e. Manaafni hin argee yoom darbaa ta'ee sichi hundi keenya yenna isaa bu'e. Mul'ata ifatti kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti. Dubbiin kun ta'uu Rabbi na barsiisee jira hin argitu haala isinitti ibse waan isin hin beekini anatti mul'ise jira hin beektanuu kana sin rakkise hammanaa qoccoluu hundi kan kee dhiisi. Deemana barbaada jedhee itti ibsee obbolowwan isaa haskan mootiin hambise Biniyaaminiif Roobeel kan rakkoo liqimsee Misratti sanbiifnaan du'a ofitti murteessee jedhee ijoollee hundaa barbaachatti kaase Rabbitti mul'ifnaan nan argaa kutatee kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti. Yaa ilmaan koo deemaa dubbii yaafadhaa Yuusuf jiraachuunsaa naammoo ifaadha obbolaasaa lamman wajjiniinan fedhaa garaa hin murinaa rahmanni Rabbiidha dhiphoo xiqqoo miti guddicha bal'aadha eenyunuu rahmataa Rabbirra fedhaadha rahmata isaatu bal'aa diriiraadha kanaaf yaa ilmaan koo isumarraan fedha garaa hin murinaa yoo attan badhaadha ta'us rahmata isaa hundi kajeelaadha yoo kaafira ta'e malee jirra jaadha Jerri rahmata isaa irraa fagaataadha booda cinqii namni lamu hoffolaadha kanaaf rahmata isaa nu kajeelaadha cinqiin konaaf laafaa jedhee murteeffadha Arrabbirraan fedha waan khayri itaate kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti. Gantanaa kunoo Qur'aana keessatti hin argitu muumin nammoo muumintitti akkatti deebi'an jirri obbolooti. Yeroo sadaffaa gara Yuusufitti dhufanii ta'anii fuulduruma isaatti ta'anii himatan waan jira rakkiftee Biniyaaminiin akka jira deebisutti himatanii booda jedhanii yaa mootii. Yaa ayyuhal aziiz nu rakkanneesitti deebine sadeessaa tokko kan mucaati lammaffaa beelatu ahlii keenya miite kanaaf meeshaa xiqqoo kan gabaan jibbite namni biraan fuudhuu meeshaa kana taate dhokkattee moofoftee fokkiftee ajattee isuma fudhadhu adaraa yaa mooti minaannuu safarii sadaqaa siif taati meeshaa keenya kana waa itti makatte jedhee faybiin isaa akkana mul'ate garaa nu bal'adhu keessaan nu rahmate Rabbi mindaa nama waa tola hojjete diriirse kenna akhiraatti kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti. Alhamdulillahi faaruun kan Rabbiiti kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti. Alhamdulillahi faaruun kan Rabbiiti kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti. Jecha jira kana eegii dhagahatee Yuusuf yaa jiranaa jedhee waa gaafate hamma beektaa hundi kan kee waan hojjette Yuusufiif obboleessaa kan gara haadhaatti yennaa si wallaalaa nafsiyyaan si moote waan sin hojjechiifte hin beektu dhugaatti jennaan hundi jira walitti deebite
waliin jettee uumaa dinqiin nu mudate jedha hundi jira guddoo ajjabamtee deddeebitee hundi walitti haasofte isa ta'uun beektu kanaaf tasa taate hin gaafanna jecha walumaan mari'attee tari'ati Yuusufii jettee isa gaafatte an Yuusufumaa jedheetti mul'ate kun obboleessa koo kan gara haadhaati isa simmiitanii jibbaa akka kootti dubbii jabeeffate jedhee akkanatti hundi haa yaadattu hojii hojjetamte kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti an Yuusufii baraa isa gaafasanii waan itti hojjettan isatti hojjettanii isuma beereetti isa darbattanii kun obboleessa koo isa jettaniini yaa gurbatti Raahil jechuudhaan waamtanii rukuttanii akkaan isa cinqitanii isa bana hisdiin kan ariigootanii amma immoo rabbichi kan qabu ihsaanii kunoo nutti arjoomee qananii nuu kenne aqiidaa kan keenya isa gaaya keene nuu kenne nu tolchee kunoon argitanii balaa keessan hundaa irratti sabrii goone abbaa keenyaan bullee jala cucummaane jaalala isaa guddaa sana sossodaanne isanni nuu jedhe of cinquu argine isa biratti hafnaan dubbiin kana taate kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti isanni nuu jedhe cinqamuuf obsine hamma har'aa turre kunoon argitanii rabbi immoo nama isaa sodaata amane obsa itti dhume milkeessaadha inni haddas mindaa jira warra isaan bulanii nama sodaa isaa badii baqatanii karaa hifdiif hiqdii irraa fagaatanii karaa toltuu taatee duukaasaa fiiganii iyyaafataa godaanaasii qabatanii godaanaasii jechuu beekiyyaa insaanii karaa nabiyyoonni irraa deemanii karaa jarri irraa deeman deemtanii fagaatu dhiyaatu warra qabatanii ciiftanuu teessanuu irruma turtanii eegii umriin numee achitti duutanii jannata seentanii jedhe aakhiraatti kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti Yuusuf kana jennaan jarri obboloonii yaa Yuusuf hisdiidhaaf hiqdiidha qassabne kunoo aakhira keessa hundinuu xiqqaanne xiqqeenya mul'ataa rabbitti kakanne ataka qabattee nu sobaan dubbanne sadarkaa kee hundaa keenyarra rabbiini ol fuudhee si godhee muumina yaqiini nu kana fokkifne nama jaataane jennaan nuti keesse nu wade kan banne kunoo si duratti kan fokkifne taane soba sobne hundi wajjiniin qabamne biyya lamanitti kan xiqqaannu taane kan duniyaa haddumaa sitti fokkifne kan biyya akhiraa akkana salphanne nu dhiifama godhii yaa Yuusuf siin jenne rabboo si milkeesse waharii si kenne nummoo si gattaane hadda duniyaa irratti kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti duniyaa irratti hamma yoo anaan xiqqaanne nurraa akka ka'u adraasi kadhanne yoo ati nuun dhiifne nu hariin salphanne fokkifne ibiddaa kan gallu itaane yoo ati nuun dhiifin nunnisu rahmaani waan garbooliin kan koo walitti godhani dhiibbaa adda addaa jechuun wal miidhani jireenya duniyaa irratti waan wallaalessanii aninnisu jedhee himeera rabbiini jedhan fuuldura isaa irra dhaabbatanii boohanii waywaataa akkaan kadhatanii silaa Yuusuf garaa laafaa naasisanii dhiifama guutuu isaa irra barbaadanii Yuusufitti ifnaan hundi ashakanii hin dhaggeeffatanii jecha isaa waan taate kan Yuusufiin fufee haalii isaa hundatti alhamdulillahi فارون كالربيتي كيوسف فوفي علي ساوندتي الحمد لله